Ilmiin argitee ifaa qabu ifaa ifaa ifaadha. Jahal immoo dukkana. Yoo ammasiin dukkana namaan jee hin jaalatta, hin jaalattu bar. Garuu hin jaalatta kamaa jaalachuufu yoo jaala waan san irraa baha jette kara quraanatitti, kara barumsa ilmii shari'aa baratuutitti dhiyaatudha jechuudha. Kanaaf Rabbi sodaadha bakka jirtanitti, mana jirtutti, biyya jirtutti lakkoofsa kee kennadhu. Manni mana barumsaati, garee du'aaf daawwaa bichaa miti. Garee du'aaf daawwaa bichaa miti. Wallaahi bar ar'i guyyaan jimaataa kun kaleen kalellee laale barataa oolanii sa'aatii 9 10n booda fatwaa saniif akkasitti dhiisan malee guyyaan asii achi haga kamisaatii, inshallah, qidaamirraa ilaa haga kamisa sa'aatii 10titti barumsa jira. Jidduu heeti du'aa jira. Manni bal'aa, bootaan bal'aa. Rabbiin barakaa si haa guudhu, si haa godhu. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Qalbii kee gara quraanatti Rabbi si haa deebisu. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, namni sagalee kiyya kana dhageettu, Rabbi Rabbiin qalbii tee kara waa barachuu, kara ilmii shari'aa tana barachuutti Rabbi si haa deebisu. Namni argitee Rabbiin si milkeessuu jedhu, namni hin milkaa jedhu, namni argitee ganaa hamilee yaada jedhu, ka ganaa hamilee yaaddullee, ka ganaa duniyaa tana dalagee mana akkasii ijaaradhee, maali akkasii godhee, akkas godhee jettullee, karaan ilmii kana keessa malee hin jiru. Tana akkas achumatti beeki, achuma qabadhu, tolchi. Ilmii shari'aa kanaan karaa kana malee karaan birootiin itti gahuu hin dandeettu waan yaaddu kana jechuudha. Ilmiin malee, ilmii shari'aa kanaan malee, hadiisaa quraana kanaan malee itti gahuu hin dandeettu. Kana achumatti beeki. Namni gaara laa tabba bahuu heddu, namni mul'atuu heddu, namni Rabbiin haa mul'isu jedhu, duniyaa ilmiilleen, aakhiralleen, duniyaalleen, waa hundaanuu Rabbiin haa mul'isu jette, niyyaa kee gara quraana Rabbii barachuu, quraana Rabbii barachuu, quraana barachuu, quraana barachuu. Sandaran ka achirraa hafe immoo markaza quraana, markaza garee du'aaf daawaa ka barumsa keessaa kennamutti waa'ee ibaadaa kee baradhuun asumaan dhaamsa. Rabbi barakaa sii haa godhu. Gorsa guyyaarraan dhagahaa ooltu kan hadiisaa quraana namni dhufee sitti himaa oolu kan Rabbi qalbii si yaaftee illee Rabbi haa qabu. Kanaaf haasawni bichaan bu'aan qabu, hojiidha jechuudha. Hojiin argisiisudha, hojiin hojiidha jechuudha. Ee, gurbaa badarraa fagaadhu, gurbaa badarraa fagaadhu, micattii argitee baddurraa fagaadhu, ka argitee waan kheyrii sitti naasofne, waan sharrii malee waan kheyrii sitti naasofne. Yeroo ammaa kana hiriyyaa kee, hiriyyaa gama kheyriitti harkisu malee irraa fagaadhu. Lak hin gaabbita wallahi. Hiriyyaa kheyrii, kootu markaza dhayna, garee du'aa fi daawwaa dhayna, bakka quraana itti baratan dhayna, bakka garee du'aa fi daawwaa ka barumsi keessa jiru dhayna hoo siin jedhe, na'am, galatoomna boo, Rabbiin jazaa si haa deebisu siin si harkisa. Inni eessa si harka jetta? Kara kheyriitti achi si harkisa. Kunimmoo kara sharriititti, kara azaaba Rabbi, kara azaabatti si harkisin, kara azaabatti si harkisa, karaa sharriitti si harkisa. Achi dhaynee takkaa bashannannee, takkaa maalii jennee, takkaa maalii jennee, akkas jennee, akkas achi achi si harkisa laa halkanii guyyaa. Kanaaf kana tolchi, jabeessi, of eegi, ofirraa eegi, tolchi, ofirraa eegi. Rabbiin si haa tiisu, muraada kee Rabbi si haa ga'u. Kadhaa udda guyyaa fi nuu kadhatan Rabbi nu haa waatu. Amma sa'aatiin magriiba ga'e, daqiiqaa 5 yookaan daqiiqaa gabaabduu tana. Ustaaz, baga dhuftanii. Inshallah lakkoofsa 10 irra jirtan. Mee ummata kana du'aayii godhaaf. Inshallah haga magriiba azaananii, haga ustaani abbaan ammaara azaananii. Ustaaz kiyya, baga dhuftanii. Mee maayikii banadha, lakkoofsa 10 irra jirtan. Ayyee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أيه. ኡስታዝና ከም እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? አላችሁ? ሰላም ነው፣ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين። ከፈለጋችሁ isin yoo barbaadan beeytan ይሄንን ቋንቋ eessaa fiddee ነው የምትሉት? Mee takka qoonqaa selleera nuu baasaa, inshallah du'aa'ii nuu godhaa. Mee haga isin waamanii istoo jettanii egasii magriiba. إن شاء الله، أبشروا أبشروا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii, kabajamoo, jaalatamoo, أيها الأعزاء الفضلاء الكرماء، أحبتي في الله، jaalalloota gartee karaa rahmaan keessatti wal qabannee, wal argannee, wal hubanne, hunda keessaniifi Maasha Allah, namatti bareeddu, namatti toltu. Wallaahi gaa bakka khayriitti wal geettani, bakka toltu, bakka gartee waan jabu itti dhageettanii, yana qalbii namni beeytanii gaa gartanii dhalatee ganda duniyaa kana dhufe qaama isaatii fi nyaata lama barbaachisa jedhan. Nyaanni tokko ka gartee qaamaati jedhan. Ka sawinnatii kana, sawinnatiin kun isinii galaami, ka sawinnatii kana namaaf furdisu, jijjiraachisu, tottolchu jedhan. Nyaanni biraa leelaa dammootu ka qalbiiti jedhanii beektanii. Ka qalbii kana amma kan namni ittiin rakkate, ka qalbii kana amma guurataa jirtan isin isinii galee. Wallaahi gaa nyaata qalbii kana akkuma nyaata qaamaa kana eeggatanii, nyaata bareedaa, nyaata viitaamiina qabu gosa isaatiin gartee yoo A nama barbaachise, yoo C nama barbaachise, gosoota isaatiin akkuma nyaata viitaaminii adda addaa qabu nyaatan kana, nyaanni qalbii kunillee nyaata viitaamiina qabu nyaatu wayyaa beeytanii, nyaata bareeda kan manbaan isaa, bu'uurri isaa, burqaan isaa من الكتاب والسنة, hadiisaa fi qur'aana irraa kan ta'e. Namni jiraayyuu nan fakkaanne bara akkanumaan naqaa istan malee. Way fotommaan jala kana ciisaa, ustaaza keenya, wallaahi hojii teessan argadha. Ani way fotommaan jala kana ciisaa naan jetti lubbuun hin jettanu. Namni gartee asuma kaahee mataa gara hirribaa oofuu hin oolu. Wannattu jala kana jira malee, foto jala kana jira malee, isiin achuma isii akkasumatti dhiifne hin jettanu. Hin kolfitaniimi. Hin kolfitanii. Laala, amma isin nyaanni isin nyaatuu qabdan, yaa jamaa, yaa gartee tiniin nama rabbi gartee haala sii mijeessee sii laaffisee akkanatti gartee ni'imaa kana si biratti waliin gahe. Ni'imaa guddaa wallaahi, ka mana kee teettee feetu ciiftee, feetu teettee, kafallakki taqammite, kafallakki tanyite, kafallakki abutuffaa sirgabte, እንደፈለክ የምታዳምጠውን ነገር akkamitti argatte beeytaa? Kana بفضل من الله ونعمته, tola Allahu irraa ta'ee fi qananii isaatiin. ይሄ ኒዕማ በምንም ታምር አይገኝም። ወላሂ እኛ እኮ ወዳ ወዲህ ዞር ዞር እያለን ነው እኮ የቀራን። እናንተ ደግሞ እዚህ ተቀምጣችሁ asumatti hadiisa nurraa guurtan. Nuti bakka meeqa deemnee sareen nu ari'ee qaraane, isin amma asumatti onlaayinii keessa teettanii feetan like godhaa, feetan libbee ol darbataa, feetan waan kaan waliif furguggataa. እንደዚህ ነው እናንተ አሁን ilmi ሻሻ ሻሸንባ እያረጋችሁ ያላችሁ። Isin akkanatti jirtanii, እኛ ግን ወላሂ ውሻ አባርሮን ነው የቀራን እኮ ወዳ ወዲህ እየሄድን musaafirummaa gandarra olii gad deemnee qaraane. Hojii keessan nyaadha. Kanaafuu amma gaa isinii gabaabsa, haa xiqqoo hirribni isinirraa galuufi beeytanii. Laal, amma namni ka'e argitan. Inna lillahi, odoo baabunna shaatiin faa qaaqanii baraa sheekota, wallaahi billaahi bakka inni ka'ee dhufeen argitanii nama kan qaata du'aa deeffattee mi. Amma laala, sumayyoonni jala kana jirtu tun amma qaata sheetichi illee emalullee du'aa'ii bakka sanii jedhaa miire mee ustaaza kiyya jettii mi. Amma baabunna shaatii kana itti qaaqan namni hirribaa kan jettanii yeroo wayii halqaa jirraa beeytanii, manguddoo wayiitti jiranu keessa yoo baabunna shaatii kana bira gahan wallaahi hirribni irraa galan jettanu. Kanaaf inshallah አብሽሩ። አንድ አንዴ ደግሞ ትዩ بشروا ولا تنفروا የሚል ሀዲስም ስላለ ዘና ፈታ በሉ። ዛሬ ጁምዓ ስለሆነ ደግሞ የምርቃና ቀን ነው። ለምን namni du'aayiidhaaf ni mirkaana, uffata gaarii, uffata bareedaa uffata jettan hin jettan uree. Guyyaa irraa kana namni uffata irra bareedaa uffata, shittoo garteetiin xiiba kana fa itti godhee akkasitti manaa ba'an jettan guyyaa irraa kana. Rasuulatu jedhan صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة jedhanii bar, namni guyyaa jum'aa dhiqatee bareechifatee irra gaarii uffata isaa uffatee xiiba shittoo laalkaa garanaan, dubartii fi miti ijoollee adabadha, ha dubara adabadhu, likkii kee beeki. Wallahi billahi shittoo afuufadhee deema jettee, wayyoolish wayyoolish, ከአላህ ጋር ረቢ ወሊ ወል dhabda beeki, hadiisa rasuulaatii wal gacaata beeki. An dubaraaf jedhaan jiru, እኔ ለኡስታዞችና ለቢላሎች እያልኩ ነው ያለሁት። ይገባቸዋል አይደል? Ani ustaazotaa fi bilaalotaan jedhaa jira malee dubarootaan hin jenne. Manumatti argitanii namni xiqqoo rabbii wanna lama lama namni taatan qofti manatti zawjii keessanii afuufadhaa malee mangalla yedachuu እየሄዳችሁ ሽቶ ምናምን መቀባት አይፈቀድላችሁም እና እሱ እንደዛ ነው። Achitti intaa itti goona isi. Guyyaan har'aa guyyaa akkanaati, guyyaa gammachuuti, guyyaa namni dhiqatee uffatee bareechifatee urgeeffatee bayu jum'aadhaaf jechuudha. Guyyaa isa keessa suuraa kaafii qara'an, الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا إلى آخره, haga isaatitti, haga gartee akira qul ayata jettuu saniititti achi qaraata. Guyyaa har'aa kana guyyaa akkanaati, guyyaa immoo tuhuu hajjii hiyyeessaatii beeki. Jummaan haga jummaatitti يكفر ما بينهما ka rasuulli jedhan sani, dilii namni dalage namarraa harcaasa ka jedhan sani. Guyyaa akkanaa kana keessa jirtanii, guyyaa bareedaa, guyyaa ulfaataa, guyyaa kabajamaa, guyyaa rabbi yahudaa nasaaraa irraa jallisee nutti nu qajeelche, alhamdulillahi በሉ እስቲ። እናንተ like አድርጉ ከታች። ምን ሆናችሁ ዝም አላችሁ እኮ? ሳጥ አልሐምዱሊላህ በሉ እስቲ። Guyyaa kana argatuudhaaf Ka Rabbi guyyaa kanatti nu qajeelche maal naa godha ka isin irra naa ol darbitan namni 200 jala kana ta'a namni lama qofti laayikii naa godhuun maal naa godha minni haaragaan. Alhamdulillah hin jettanii nante maal bu'aa qaba dakuma kana ta'anii asuma rafuun hirriba. Kanaafuyyuu guyyaan jum'aa kun guyyaa Rabbi Yahudaa Nasaaraa irraa qabee nu itti qajeelche jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yahudaallee kanarraa qabee Nasaaraallee kanarraa qabee nu itti nu qajeelche guyyaan kun guyyaa jarri booda kanaan nu hordoftuu jedhan. Yahudaa Nasaaraan ayyaanni isaanii yawma sabti wa yawma al-uhud guyyaa hojjaa dura guyyaa sanbata xinnaatii fi sanbata guddaati. Kenna jum'aadha. Guyyaa bareedaa guyyaa Rabbi itti nu qajeelche. Kanaaf insha Allahu milkii teessan ta alaa ta manaa ta ilmaa ta intalaa ta diinii ta diinagdee Rabbi walitti isinii haa qabu. Balaa samii bu'u kadachii bahu Rabbi isin haa tiisu. Nama alaa manatti tika Rahmaan keessa jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Guyyaa har'aa kana keessa mindaa guyyaa har'aa Rabbi gabroota isaatii qoode Rabbi isinii haa qoodu. Balaa dhukkubaa Rabbi isinirraa haa kaasu. Balaa deegaa Rabbi isinirraa haa kaasu. Balaa dhabaa Rabbi isinirraa haa kaasu. Balaa zaalimaa Rabbi isinirraa haa kaasu. Waan zulmii ta'e, waan zaalima ta'e, waan kiyaanaa ta'e, waan kizbii ta'e, waan gadrii ta'e hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Dhukkuba isin ufitti beektan kan isin ufitti hin beekne Rabbi isinirraa haa qabu. Alaa manatti Rabbi isin haa tiisu. Bahaa galatti Rabbi isin haa tiisu. Bakka teettanitti Rabbi isin haa tiisu. Duraa duubaan Rabbi isin haa tiisu. Kaabaa kibbaan Rabbi isin haa tiisu. Balaa samii bu'u kadachii bahu Rabbi isin haa tiisu. Nama garteetiniin bahaa galatti islaamummaa keessatti tiifamee bahee galu Rabbi isin haa taasisu isiniin jecha insha Allahu abshiraa jajjabaadha. Gaafa takka takka yoo lolaniin beektanii gaafa takka takka lashitti jedhanii. Leencan argine isin amala isaa. Leenci gaafa takka takka waan arge kana irra bararaa gaafa garii immoo ilmoo ofii tabsiisa. Kanumaa farraa ganamoo isin godhe dheengaddaa fi kaleessa xiqqoo irra yaasen jettan wallahi ustaaz seena. Gaafa takka takka immoo tuyyuu lashitti godhanii beektanii lash. Lash yoo ittiin godhin namni kun hin dammaqa. ስለዚህ አሁን አፍ በሉኝና መግሪብ ንጋይ ነብር አንጀተን ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። ሌላ ጊዜ deebi'allu እመለሳለሁ። Maal ustaaz seenaa nan geegessitanii deebin jettanii abboo maal taatan? جزاكم الله خيرا زادكم الله وعلما وفهما قالتهما ربي سرا قالت أذانا جراني مرسلين. Maali Oromoo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maa gad darbitan sheeni Shaayyuub shee seenaa ustaaz seenaa. Maaliif gadi buuftan? Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Baarakallahu fiikum aduun dhiitutti jiraata. Kalaa'ee jira. Ustaaz seenaa ol deebi'aa achirratti namni tokko achirra taa'a namni ustaazota lakkoofsa tokko irra ol ba'a. Jazaakumullahu khayran yoo deebi'an deebi'anii. Shabakaanatti fakkaatee maasha Allah baarakallahu fiikum. Rabbi nu haa milkeessu baga Rabbi sa'aatii kana sa'aatii namni martuu du'aa osoo kadhatu osoo Rabbi ofiititti iyyuu baga guyyaa kana geenne. Rabbiin deebii waan nu kadhannee guutuu isaa adda addaa Rabbi nuuf haa kennu. Si guutuu ka du'aa'ii deeffattu ka harka sirraa fuudhuu didan ka harka sirraa fuudhanii haajaa gara garaadhaa himattu. Haajaa kee Rabbi si haa baasu daddafee haajaa kee Rabbi si haa baasu wallaahi Rabbi si haa milkeessu. Guyyaan har'aa guyyaa du'aa'ii guyyaa milkiiti. Guyyaa qiyaamaa malee hin deebi'u. Guyyaan kunis al yawmu yawmul jadiid. Guyyaan kunis guyyaa jadiida addisiidha. Guyyaa kanallee nama guyyaa qiyaamaadhaa Rabbi biratti waan sitti himanne jennee Rabbii keenna biraa gaafii eeggannu inshaallah. Nu guutuu kennayyuu nama guyyaa qiyaamaa guyyaan kunillee ma dhufaa bar wallaahi ni dhufa. Guyyaa san nu guutuu kenna yaa Rabbi nu ibidda seenuu hin dandeenyu. Qaamni keenya ibidda hin danda'u yaa Rabbi. Qaamni keenya asirrattuu qaanqee duniyaa kanaa hin danda'u ibidda jahannamii miti yaa Rabbi. Kunoo wanni nu barbaannu ummanni kun wanni asii walitti qabameef ka xiqqaa ka guddaa ka haajaan gara garaatti jirtu wanni asii walitti qabameef ibidda kee jalaa bahuuf yaa Rabbi. Ibidda keessanii yaa Rabbi nu hin gubin. Yaa Rabbi gaafa aanaa fa ahlii keenya bira adda baane gaafa qabrii keessatti waan baajoon tokko hin kaasne biyyee nutti haranii nu biraa lixan waan goonu wallaalle san yaa Rabbi gaafsa yaa Rabbi nu bira jiraadha. Gaafa nani martuu nu biraa deebu, gaafa aanii aalaaf ahliin illee nu biraa dachaatu. Yaa Rabbii, gaafsan furmaata keenya yaa Rabbi nu laali. Yaa nama as keessa dhufte, tasuma Rabbi si haa milkeessu. Ka osoo fi dullaa keessa seente, ka harka baaftee sirraa fuudhuu didan, tasuma Rabbi si haa milkeessu. Walii oolaa galatti du'aa'ii kee waan ati kadhataa turte Rabbi si haa baasu. Mee lakkoofsi 4 maal jettan? Harka yeroo tokko dingatuma ol bahee, namni gadduunaan ol bahee asillee kun as jiranii, lakkoofsi jaallee maal jettan mee? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani Waalaikum assalaam jechuun namatu keessa wallahi adii na gaafate, namatu amaanaan irra kaayate. Ani homaa harkaan qabuuti. Mee isin wattiin himaa, warri asirra jirtan, ustaadonni illee barattoonni illee jala gadheen geeffannee akkanatti arabni cancel na gootee ofirraa na deebisuuf deemti. Obboleettitti amaanaa du'aa'ii na goote isin jedhanii, wallaa sumarra aadi na godhanii. Mee amaanata ammoo isinillee du'aa'ii itti naa godhaa fi akka isin gammachuu sagalee isin na goote isinitti deebi'ee isin himaa, inshaallah. Wallaa sumarra aadi na godhanii akkasumaan jedhame. Wallaa uummata ofii wallaalee akkaan jedhullee hin qabu. Biyya takka illee jiraadhee jalaa si fuudhallee nama jedhuun hin qabu. Isin nu rabbumaaf jecha natti dhufte, amaana isin jedha. Wallaa du'aa'ii naa godhaa fi mee rabbi siyaa gara haalaa fisuuf jedha. Dalagadhee Maarree bakka jennee kallee waan nyaatee. Maarree jennee, mucayyoo san Rabbi haajaa isii Rabbi haa baasuu fi dafee Rabbi si haa milkeessu. Rabbi nama mokkora mokkortii hunda jalaa mucayyoo san jalaa Rabbi haa baasu. Mokkortii duniyaa jalaallee Rabbi haa baasu. Mokkortii diinaa jalaallee Rabbi haa baasu. Jiruun duniyaa mokkorti. Yawmun nusarru wa yawmun nusaa'u. Guyyaan garii gammachu, guyyaan garii naasu. Mucayyoo san yaa Rabbi, furmaata mucayyoo sanii yaa Rabbi nuu laali. Yaa Rabbi, mucayyoon sun rakkattee rakkina keessatti dalagadhee galmaan hin gaanne. Iddoo kanatti wanni hedduu na qabatee jiraanummaan maal taha jetti. Rabbii fala namaa gootu, Rabbii karaa deeman namaa baastu, Rabbii garatti dalagatanillee karoora namaa keettu. Namni karoorri namni kaayatu yoo ati keessa hin jiraatiin hin fayyadu. Mucayyoo san duniyaa ajaa'iba Rabbi nu haa kennuuf. Duniyaa akka Khadiijaa kennee Rabbitti nu haa kennu. Khadiijaan diinaa Rabbii biraan dhaabatte, nabiyyi Rabbiitiin gargaarte. Duniyaa akkasii Rabbitti haa kennu. Mucayyoo san duniyaa Khadiijaa kenne ol Rabbitti haa kennu. Duniyaa diiniin kaddamtu. Yaa Rabbi, gabrummaa namaa dadhabnee jirra. Yaa Rabbi, mucayyoo san gabrummaa namaa jalaa yaa Rabbi nuu baasi. Rizqii ajaa'ibaa Rabbitti nu haa baasu. Duniyaan isii akka biyyee lafaa hammaaranii fin'etti duniyaa isii biraa hammaaree namni martuu dadhabu Rabbitti haa kennu. Duniyaa ajaa'ibaa simarratti Rabbi haa kennu. Mucayyoo saniin hangafe maal gootii hawwitii miti. Yaa Rabbi, duniyaan hin quufanii, mucayyoo san duniyaa ajaa'iba Rabbitti haa kennu. Duniyaa takkuu namni akkasitti argate jechuu hin danda'amu. Garuu duniyaa ajaa'ibaa Rabbitti nu haa kennu. Wallaahi Rabbitti nu haa kennu. Simaraa Rabbiin duniyaa ajaa'iba Rabbi si haa kennu. Na biraa azaanii magribaa bahee jira. Si guutuu kee haajaa Rabbi si haa baasu. Waan ati yaadde guutuu galmaan Rabbi si haa ga'u. Ka fiigdee dhaqqabuu dadhabde oola galatti nama fiigee bira ga'u Rabbi si haa taasisu. Ka hiitti hiixattee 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 harki kee tuquu dadhabellee Rabbi si haa tu'isiisu. Aboo wallaahi nama baay'eetu fiigee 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 dadhabe, nama fiigee bira ga'u Rabbi si haa taasisu. Wallaahi haajaan kee Rabbi haa baasu. Kan du'aayee keessatti kadhattan, kan ustaazota kan gara garaa isinii kadhatan, ustaazota keenyallee Rabbi nu haa milkeessu. Sillee Rabbi si haa milkeessu. Addumaddaan haajaa Rabbi si haa baasu. Keessatti ammoo ummata Filisxeenii, haajaa ummata Filisxeen bira yaa Rabbi nu jira. Ummata sanii yaa Rabbi nu tumsi. Raammoo keessanii yaa Rabbi nu tumsi. Filisxeeniin adada du'aayee kadhattaniin hin dagatina. Rakkoo jarri keessa jirtu beeyta. Manni jaraa akka jiru mee magaalaa jaraa dura laali, amma laali akka jara jirtu. Ijoollee jaraa mee ka durii ka ammaa laali akka jara jirtu. Halkanii guyyaa bootti ummata Filisxeen san. Warra jara boochise Rabbi si haa boochisu. Warra jara manaa yaase Rabbiin doo isaanii qullatti Rabbi haa hambisu. Warra mana isaanii diige Rabbi doo isaanii haa diigu. Warra dubartii isaanii yataamaa hambise, dubartii isaanii abbaa manaa hambise, dubartiin jaraa abbaa manaa malee haa haftu. Yaa Rabbi nuu dhaga'i. Ibidda jahannam jiruu duniyaa kanarratti Rabbitti haa qabsiisu. Wallaahi kan akiraallee osoma jara eeggatu duniyaa kanarratti illee, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati ni obsita. Garuu ummanni sun yaa Rabbi miidhamee jira. Hanga jarri miidhamte ni beekta. Ummata san yaa Rabbi bira nuu jira. Tumsa keetiin bira yaa Rabbi nuu jiraadhu. Kun taree ka hafe ammoo rakkina keessa jira. Ka ture ka du'e jannatatti nama wal ga'u Rabbi si haa taasisu. Nullee Rabbi nu haa tumsu. Siillee Rabbi si haa tumsu. Ka miidhama gara garaa keessa jirtu, ka zaalimni azaa si godhe Rabbi si haa tumsu. Haajaa kee Rabbi si haa baasu. Maasha Allah. Salaatan na bira gahe. Afwan, afwan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Lakkoofsa 6 isiniif kenne, itti deebi'aa. Afwan, afwan, eddumaan isinirraa fudhe isiniin jedha. Baarakallaahu fiikum. Lakkoofsi 6, raqama 6 isiniif kennee jira. Hayyee, lakkoofsi yoo biran jiraatin namni biroo namni keessa hartan tokko fudhadha.